Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkata YouTube irra video itti maxxansitan karaa sirrii ta'een jechuudha. App YouTube irra video karaa sirrii ta'een setting isaa hunda sirreeffachuudhaan akka view baay'ee argatu, subscribe baay'ee akka argachuu dandeessanuu fi video sin post godhan sun like baay'eedhaaf view baay'ee akka argatu setting isaa tokko tokkoon sirreeffattanii YouTube app irra haala kamiin akka video maxxansuu dandeessanuun isin agarsiisaa jechuudha. Video kana keessatti gaafii kana namoota commentiitti na gaafatee jira jechuudha. Karaa salphaa ta'een video YouTube irra akkamitti maxxansinaa yookaan akkaataa YouTube irra video itti maxxansinu nu hojjedhu kaa'ettan YouTube jalatti commentii jalatti nama na gaafatee jira jechuudha. Kana isin agarsiisaa. Namoonni channel kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa isin jira. Akkasuma gaafii waa'ee YouTube banachuu akkasuma YouTube banachuu wal qabatee waan isin gallee jiraate commentiitti gaafadhaa. App YouTube irraan account YouTube akkamitti banannee video irra maxxansinaa subscribe baay'ee argachuudhaan qarshii irraa argachuu akkaataatti dandeessanu app YouTube irra jechuudha. Video yeroo maxxansitan video sin maxxansitan yoo view baay'ee argatee subscribe baay'ee isinii fide akkasuma monetization namoonni kana hin beekne YouTube irraa maallaqni akka argamu namoonni hin beekne yoo jiraatan commentiitti gaafii waa'ee YouTube wal qabatee waan isin gallee jiraate commentiitti gaafachuu hin dagatinaa isin jecha hamma karaa kamiin isin agarsiisa. Karaa app YouTube irraan keessin post gochuu qabdan app YouTube isa diimaa kana jechuudha. Karaa lamaan godhama. YouTube studio irraan danda'ama. App YouTube kanarraanis gochuu dandeessu jechuudha. Application YouTube isa kanarraan video post gochuu dandeessu jechuudha. Kanatu application YouTube isaa irra eegasentanii haala kanaan YouTube irra eegasentanii gaasentanii account kan keessan hamma post irra godhaa jirtan ni filattu. Fakkeenyaaf account YouTube ittiin banattan isa ta'uu ilaaltanii kaatanii sana booda home irra kaachuudhaan karaa kamiin keessin post gootan ganjallaa kana mallattoo ida'uu tuquudhaan video post gootu jechuudha. Ganjallaa kana mallattoo ida'uu jirti jechuudha. App YouTube irra eegasentanii video post gochuudhaaf mallattoo ida'uu kanarraan post godhama YouTube irraan jechuudha. Mallattoo ida'uu kana yoo tuqxan haala kanaa yoo sin gaafate allahu ka'eedha kana gootu jechuudha. Kana jechuun kaameraatti heeyyama kenneedhaa jira yookaan heeyyamatti kennaa jira. Kanaan dura akkanatti hin baasu ture hamma karaa haarawaa yookaan seera bareedaa fidee jira yookaan haala kanaan video gaalala keessaa qabdan keessaa video YouTube irra maxxansuu barbaadan isaanii filattu. Video YouTube irra post gochuudhaaf qophooftanii jirtan isaanii filattu jechuudha. Video sana eega filattanii ganjallaa kana intro jira. Asirratti edit intro kana jechuun video gabaabaa keessaa muruu barbaadan edit intro kana tuquudhaan edit intro short jechuun video gabaabaa video maxxansaa jirtan sana keessaa sekundee 15 sekundee 30 muruu barbaadan asirratti muruu danda'ama. Isa kana video guyyaa biraa sana agarsiisa video guutuusaa hamma video post waliin waa goonu next keessatti ganjallaa tuquudhaan video post goona hamma next tuquudhaan gara fuula duraa eega deemtanii video YouTube irra maxxansuu deemtan sana asirratti dogoggoruu hin qabdan jechuudha. Video YouTube irra maxxansuu dhaqaatan sana awwala osoo hin maxxansiin duratti eega video qopheeffatanii thumbnail akka isin qopheeffattan. Thumbnail jechuun namoonni baay'een ni beektu suuraa akkasuma video sana gubbaa taa'u jechuudha. Suuraa sana mallattoo qalamaa kanaa fidee irra kaawwattu jechuudha. Suuraa kana awwala hojjetachuu qabdu. Namoonni thumbnail hojjechuu hin beekne yoo jiraatan commentiitti na barreessaa isin jira. Video gootoo isin agarsiisa akkaataa thumbnail itti hojjetanu. Thumbnail maal akka ta'e faayidaa maalii qaba jedhu video biraatti isin agarsiisa. Hamma thumbnail sana ka qopheeffattan sana fiduudhaaf mallattoo qalamaa kaa tuquudhaan keessin thumbnail gaalaarii keessaa thumbnail akkasuma suuraa gabaabaa video gubbaa kaa'amu fudhattanii fudhattu jechuudha. Sana booda change image kaa tuquudhaan gaalaarii ibla keessaa suuraa qopheeffattan sana suuraa thumbnail naaf taa'attanii qopheeffattan sana fiddanii irra keessoo bareedaa ta'uu qaba jechuudha. Suuraa sana eega filattanii haala kanaan suuraa video gubbaa taa'u sana denkeetti gubbaa tuquudhaan gara fuula duraa deemtu. Sana booda haala kanaan eega baaftanii inni ganjallaa kun taayitiliidha. Dhimma video keessanii video sana videoon keessan maal akka ta'e fakkeenyaaf diraamaa ta'e diraamaan sun maal akka ta'e piraankii ta'e piraankii akkaataa YouTube itti banatan yookaan akkaataa TikTok itti banatan yoo ta'u taayitilii asirratti barreeffattu jechuudha. Isin taayitilii gabaabsitanii akkasuma hanga qubee dhibba takkaa isin heeyyama taayitilii gabaabsuudhaan asirratti eega barreeffatanii shaw movie keettuma mallattoo xiyyaabbanuudhaan inni isin dogoggoruu hin qabne eega taayitilii barreeffatanii kaatanii asirratti visibiliidha paablikiidhaa fi visibilii mallattoo xiyyaa kaatuudhaan gara fuula duraa eega dhuftanii visibilii irra kaa'uu qabdu hanga post gootanuu paablikii jechuun namoonni hundi akka arganu jechuudha. Viidiyoo isin post godhaa jirtan visibiliin immoo hanga viidiyoo sana YouTubein akkasuma check godhee yookaan viidiyoo isin post gootan seera YouTube ka eegu akka ta'u akkasuma viidiyoo nama akka hin taane akkasuma viidiyoo keessan akka inni copyright akka hin qabne hanga inni isin qulqulleessutti visibilii irra kaa'uudhaan sana booda pablikitti deeftu visibilii irra kaa'uudhaan gaa dudduubatti deebtu asirratti akka namatti hin mul'anne. Inni lammaffaan audiyoonsiidha. Audiyoonsi jechuun viidiyoo isin hojjettan kun viidiyoo daa'immaniiti moo akkasuma viidiyoo isin hojjettan kun viidiyoo kan namoota idimeen 18 oliiti viidiyoochiidha isin gaafata. Asirratti yes yoo jettan eeyyee kan namoota idimee 18 gadiiti jechuudha. Inni kan jallaa no kan namoota amata 18 oliiti isa jedhu isin agarsiisa waan ta'eef noorra kaawwachuudhaan dudduubanii deebitu.
Inni sadeessaan description jechuun dhimma viidiyoo sanaa bal'inaan hanga qubee 5,000 barreeffattu. Description namoonni barreeffachuu hin beekne hin jirtanu. Asirratti tuquraan hanga qubee 5,000 ta'e isin barreeffattan. Baay'inaan dheeressitanii description isin barreeffattan hashtag wantoota viidiyoo sana keessatti haasoftan jechuudha. Hanga qubee 5,000 akka isin heeyyamaa anamma gabaabseen barreesse isin dheeressuudhaan waan akkasumas viidiyoo sana keessatti haasoftan asirratti ni barreeffattu jechuudha. Viidiyoon keessan maal akka dubbatu viidiyoon keessan viidiyoo isin akkasuma post godhaa jirtan kana keessatti wantoota haasoftanii fi wantoota viidiyoo sana keessatti argamanu hanga qubee 5,000 olii hashtagii fayyadamuudhaan namoonni baay'een fakkeenyaaf hashtagii an gabaabseen barreesse akkasuma isin immoo namoota baay'ee bira akka ga'u masraalee kaa'uudhaan hashtagii kaa'uudhumaan gaa asirratti wantoota baay'ee viidiyoon kun viidiyoo YouTube ta'e YouTube viidiyoo jettan hashtagii asirratti viidiyoo baay'ee view baay'ee argate isan ol isin yaasaa jechuudha asirratti. Kanaafuu isin anamma tokko lama isin agarsiisa isin hashtagii kaa'uudhaan gaa mallattoo masraalee kana kaa'uudhaan mallattoo masraalee kana eega keessanii ganjallaa kanatti jechuudha. Masraalee kana kaa'uudhaan viidiyoon keessan akka vaaraalii ba'u akkasuma viidiyoon kan keessan akka namoota hedduu bira ga'u asirratti ni barreeffattu jechuudha. Dhimma viidiyoo sana keessaa waan wal qabate ta'uu qaba garuu wantoonni isin asirratti barreeffattan barnoota yoo ta'e barnoota educationalii akkasuma barnoota waan wal qabate yoo ta'e waan siitingii bilbaatii wal qabate yoo ta'e wantoonni isin barreessitanu waan viidiyoo sana keessatti dubbattanii dabarfattanii wal qabate ta'uu qabaachuu. Sana booda haala kanaan deemtu lookeshiniin barreeffachuu isin barbaachisu. Garuu barbaaddan naannoo akkasuma aawudoonsii keessan jiru barreeffachuu dandeessu. Lookeshinii keessan naannoo namoonni baay'ee irraa isin daawwatan barreeffachuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu haala kanaan lookeshinii barreeffattu. Pileelistiin viidiyoon keessan kan isin post godhaa jirtan kun pileelistii yoo qabaate pileelistii keessanii galfattu jechuudha. Inni kun yoo dhiqatan montaayizeeshinii gootan bichaadha akka isin itti fayyadamtanu piroomotiidha. Kanaafuu innis kabraa kan isin gochuu qabdan koomantiidha. Koomantiin yeroo baay'ee asirratti oon irra taa'uu qaba jechuudha. Mallattoo xiyyaa tuquudhaan koomantii kana haala kanaan oon ta'uu qaba koomantiin viidiyoo keessan jechuudha. Inni kun shoortii viidiyoo gabaabaa akka namoonni muratan sagalee keessan yookaan viidiyoo keessan sekoondii 15 akka namoonni muratan heeyyameedha. Yoo heeyyamtanis rakkoon qabu kana yoo hin yoo barbaanne immoo asirratti bakka ganjallaa kana kaa'uudhaan dabarfattu jechuudha. Viidiyoo isin post godhatan keessaa sekoondii 15 akka namoonni muratan heeyyamee isiniin jedha jechuudha. Inni kabraa taagiidha. Taagii jechuun asirratti tuquudhaan wantoota baay'ee of keessatti qaba. Taagii jechuun gaggabaabsitaniituma viidiyoo sana keessatti waan dubbattan asirratti ni barreessitu jechuudha. Taagii jechuun namoonni hin beekne jirtanu. Kana malees taagii kana akkaataatti hojjettanu. Taagii barreeffachuu barbaaddan diraamaa yoo ta'e diraamaa sana keessatti maal akka dubbattan fakkeenyaaf kan isin galuu qabu viidiyoo post godhatan kana keessatti viidiyoon sun kan waa'ee akkasuma nyaata hojjechuu akkaataa nyaatatti hojjetan yookaan diraamaa keessatti fakkeenyaaf diraamaa takka yeroo piraankii takka hojjettan piraankii sana keessatti wantoota hojjettanu fakkeenyaaf nyaata keessatti yoo nyaata hojjettanu nyaatichi sana keessatti shunkurtii jira akka timaatimii jira barbaree jira. Taagii jechuun asirratti gaggabaabsitanii jechuudha. Wantoota achi keessa jiran hunda sarchiidhaan waan argamuu danda'u. Namoonni waan sana qubee wantoota isin asirratti barreessitanii kana qubee sana yeroo yuutuubiitti barreessan akka jarri viidiyoo keessan argatan gargaara jechuudha. Inni isin asirratti barreessuu qabdan. Viidiyoo isin post gootanu sana keessa kan jiru namoonni biraa yeroo barreessaa yuutuubii irratti akka viidiyoo keessan argatu isin gargaara jechuudha. Yeroo post gootan viidiyoo keessa irraa akka view guddaa argatan isin gargaara jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana siitingiila keessa jiran kana tokko tokkoon isinitti himera. Vizibilii kaachuu qabdu sa'a walaa kan viidiyoo akkanatti jechuudha. Upload keessatti kaa'atu quraana keessan uploadii gootanu jechuudha. Kana malees upload keessatti kana dhuftanii ganjallaa kana eega wantoota hunda sirreeffattanii kaatanii ganjallaa kana dhuftanii upload ni gootu. Tuquraan uploadii gootu jechuudha. Asii kana tuquraan upload keessatti kana yeroo isin tuqxanii viidiyoon sun upload ta'a. Ganjallaa kana harka mirgaa tuquraan ni ilaaltu. Irra kaawwachuudhaan viidiyoo bakka dheegaa kaawwattanii asirratti uploadii ta'a. Viidiyoon sun parsantaamii akka naannoo sekoondii meeqatti akka poostii ta'e dhumu isin agarsiisa jechuudha. Asirratti mul'ata jechuudha. Haala kanaan karaa sirrii ta'e YouTube irra viidiyoo maxxansuu dandeessu. Akkasuma chaanaalii koo lammaffaadha. Kun chaanaalii kana chaanaalii Unlisted jedhu kana namoonni hin beekne jiraattan subscribe godhaa chaanaalii. Haala kanatti fayyadamaa akkasuma gaafii qabaattan ammallee waa isiniin gallee hojjaatu komantii itti gaafadhaa. Akkasuma barnoonni irraa asumatti dhaabata. Barnoota kutaattan hanga walitti deemnutti nagaan tura galatoomaa laayikii fi sheerii gochuu hin dagatinaa.